Ati immoo arraba kee naamusatti godhi. Arraba keenya naamusatti haa goonu. Khaatimaa rabbi nu haa tolchu. Nuti teenya waan taanu hin beeynu. Akkana amannaa aqiidaa nagayaa tanarra rabbi nu haa ajjeesu. Sani wanni nuti kadhannu. Waan boru taanu hin beeynu. Daqiiqaa waa xiqqoo booda waan taanu hin beeynu. Shamarran keenyaas dargaggeessi keenyaas qabbanaawaa diin keessan baradha, aqiidaa teessan baradha. La'alla khayr, khayrii keessa jira, waan gaarii keessa jira, waan bareedaa keessa jira. Akka isin gallallaaltanii gartee aqiidaa tana tooyida kana barattaniif rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fiduuf waa hedduuf waa rabbiin fidaa. Nuus isaanis namayyuu gartee rabbi nu haa qajeelchu. Qajeelchaan isaa immoo nama kana gartee arrabsuudhaan, nama akka malee godhuudhaan galee arrabni hin barbaachisu. Naman tuqina akkasii insha Allah yoo rabbi je'e. Sahaabaanoo maal jetti waan kanarraa, olta'iinsa rabbii kanarraa? Sahaabaan ergamaa rabbii, taabiyyoonni hoo maal aman, akkam ja'an? Insha Allah katti fufu ta'a yoo rabbi je'e. Jidduutti yoo gartee tafsiira gartee oofaa jidduutti gartee irraa dubbannaa bi'iznillah. Jazaakumullah khayra aljazaa wa baarakallah fiikum. Insha Allah rabbi gartee warra haqa dubbatu rabbi nu haa godhu. Hadiisa rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi warra fudhatus rabbi nu haa godhu. Qalbuun saliima, fixraa gartee nagayaa ta hadiisa rabbii fudhattu, fixraa gartee nagayaa ta quraana rabbii fudhattu san rabbi nu haa kanu. Maalifannaa yoo takka gartee fixrata allahi allatii faxara annaasa alayha, fixra fixraa tooyida fudhatte, fixraa islaamummaadha dhalatte san gartee rabbi nu haa godhu. Fixraan yoo fixraan namaatu yoo jijjiiramte khalaas, takka gartee waa sin naqanii si jijjiirraan wanni gartee si fudhachiisu hin jiru. Hadiisaami tawraatii fi injiil yoo gartee si galee irra qaraanee fudhatanii gartee ummanni biraa kaja'u san quraana guutuu hadiisa guutuu yoo nurra qaraan hin fudhannu. Yoo gartee fudhachuun feene, yoo fudhachuun feene, yoo immoo nama gartee ija banee haqa laalu taate gamaa gamana gamaa gamana laalee abbuma fedhee weeto jechuudha. Arraba odoon naman arrabsine, odoo naman tuyne, nama tokko hin tuqina. Sigalee bikki gartee tun bikkatti wal nama arrabsanii wal arrabsanii miti. Waa beeyta yoo beeyte deebisiif, yoo hin beeyne calji'i, warra beekurraa baradhu. Sigalee ulamaa'iin gurguddoon teenyaa imaamu Shaafiin faan, imaamu Ahmad, sahabaan maal jette, taabiyoonni maal jaan, atbaa'u taabiin maal jaan, imaamul Bukaariin mee maal jee kitaaba isaa kitaaba toohid keessatti? Imaamu Abu Haniifaan waan kanarraa dubbatee, imaamu Abu Haniifaan kitaaba isaa Fiqul Akbar jeen bar dhugumaan Fiqul Akbar. Aboo imaamu Abu Haniifaa nama ajaa'ibaati beek, rabbii jannata naa qananiisu. Fiqul Akbar jeen, aqiiduma tanarraa Fiqul Akbar jeen. Achirratti waan jee namni gartee kaafira jee, namni gartee rabbiin samiirra hin jiru jee, ka dachiis hin jiru jee, ka gamana hin jiru, gamana hin jiru, gamana hin jiru namni jee kaafirun jee, kaafiraa jee. Imaamu Abu Haniifaa kitaaba isaa Fiqul Akbar keessa. Ulamaa'iin tun gartee furuu'a gartee fiqiifaarra wal dhabdi malee aqiidaa irratti wal hin dhabne. Aqiidaan imaamu Shaafiitii fi imaamu Ahmadii fi imaamu Abu Haniifaa fi imaamu Maalik ol ta'iinsa rabbiitti amanan. Rabbiin harka qaba, ee harka isaan malee qaba. Laal. Hadiisa garaa gartee nuu dhufa yanzilu rabbunaa ila samaa'i duniyaa hina yabqaa sulusul layli akhiir ni bu'a rabbiin. Warri biraa maal jaan? Lakkii, raamata isaa bu'a, ilmi isaa bu'a, malaayikaa bu'a. Jahmiyyaa waan jette raamata isaa bu'a. Abaashillee waan jette malaayikaa bu'a. Galee? Haya, malaayikaa gabbu'ee man yastaghfiruni faaghfiru lahu malaayikaa jaa. Jibriiliitu harka banee eenyuun naa araarama kaniin araaramuuf jaa. Eenyuun na kadhata kaniin kannuuf jaa Jibriil. Hadiisni barakas jaa ganatti dhufna insha Allah. Biiznillah. Akkasii jara keenyaa arrabni hin barbaachisu. Waan gartee Sii ta'u dhaggeeffadhu. Hadiisni kana, quraanni kana, hadiisni kana fudhatta, abtuyyuu sii beeka, diddaa sii beeka. Walaakin immoo duruma kaayo akkuma gartee innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allah yahdii man yashaa. Akkasii. Jazaakumullah khair jazaa. Wal hin tuqinaa, wal kabajaa. Jazaakumullah khair jazaa. Wabaarakallahu fiikum. Nagayatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.